Akkam jirtu ijoollee Oromoo ani Mubaaraka wal jedhama. Walaloo abbaa kiyyaaf isinii dubbisa. Mata duree walaloo kana nuti dhaloota qubeeti. Baay'ee isinitti nu dhageenye malee. Gorsi kennaa gamma yoom isiniif galee mirgaan dhageessanii bitaan jissuu malee. Irra isinii deebi'a dhagaa ammallee. Nuffin harkoota keessan. Ammas nutti fayyuu barbaaddu. Gurran qabdan immoo akkamitti yaaddu? Gunjaarraa meeqaffaadhaa? Tarii quba qabdu. Akkuma durii sanitti nu gabroofsuuf yaaddu. Kan isin gaafadhu sammuumaayyuu qabdu. Buqqama keessan kana maalumaan qadaaddu? Yoo maal jenne hubattu? Maaf ufiin taphattu? Ogummaa keessan abjuudhaan jiraattu. Keessatti hafuuf moo dhaqxu? Maaf galana daattu? Isuma dura saamte maaliif galtee nyaattu? Maal kunniin doofaan jarri sammuu yartu? Itti himuu dhiisi itti dhadhuun battu. Kana booda kufteertaa hunduu isin teensisu. Yoo na beekuu dadhabde mee isuuf si beeksisu? Nuti dhaloota qubeeti kan sabni isaa eebbisu. Harkoota garbummaa kee nuti isiniif deebisu. Muranneetiin kaane hunduu niin daangeessu. Hidhaa fi ajjejjaanis uf duuba nun deebisu. Haguma feetes qali kan feet hidhaan adabe. Kan sitti tole immoo tokko shaniin walitti qabi. Isa barbaadde immoo qonqoodhaan adabi. Jala deemtota teessis dhaaba jedhii walitti qabi. Sunni nu ilaallatu yoo feete zarraabi. Kan jedhaaru garuu nurraa uf adabi. Kana boodaan tuttu harreetee qalqabi. Ija jirtu qoricha buustu dafiif dhaqqabi. Fedhuu nurraa kai sariin tee walitti qabi. Ani siif jedheetis yeroo kun balleessu dubbadhee baay'ee si dubbadhee afaan koon ajeessu. Si sodaadhaaf jedhee keessa koon adheessu. Si gorsuu barbaadeeti gorsi homaan balleessu. Siif dhaamee fudhadhu yoo kana dhageessu. Injifannoon kun uummata Oromooti. Oromiyaan ni bilisoomti. Isin jaaladha ilma Oromoo. Intala Oromoo. Akkam jirtu ijoollee Oromoo ani Mubaaraka wal jedhama. Walaloo abbaa kiyyaaf isinii dubbisa. Mata duree walaloo kana nuti dhaloota qubeeti. Baay'ee isinitti nu dhageenye malee. Gorsi kennaa gamma yoom isiniif galee mirgaan dhageessanii bitaan jissuu malee. Irra isinii deebi'a dhagaa ammallee. Nuffin harkoota keessan. Ammas nutti fayyuu barbaaddu. Gurran qabdan immoo akkamitti yaaddu? Gunjaarraa meeqaffaadhaa? Tarii quba qabdu. Akkuma durii sanitti nu gabroofsuuf yaaddu. Kan isin gaafadhu sammuumaayyuu qabdu. Buqqama keessan kana maalumaan qadaaddu? Yoo maal jenne hubattu? Maaf ufiin taphattu? Ogummaa keessan abjuudhaan jiraattu. Keessatti hafuuf moo dhaqxu? Maaf galana daattu?